inni kun namicha sataa'ee kadhachaa ture miti jedhan ollootatu waa'ee namicha jaamaa tokko haasa'aa asitti sirna dhaggeeffadhaa warri kanaan dura utuu inni kanatu argan inni kun namicha sataa'ee kadhachaa ture miti jedhanii gaafatan namoonni kaan eeyyee isuma jedhan kaan immoo lakkii isa fakkaata malee jedhan namichi yommus ani isa jedhee deebisee jechuun namoonni immoo iji kee lachanu attamitti sii banamarree jedhanii isa gaafatan kana irratti inni namicha isa Yesuus jedhamutu biyyoo dhoqqeesse ija koo lachuutti anaa dibe gara bishaan Silo'aam dhaqiiti dhiqadhu anaan jedhe anis dhaqee dhiqadhee tan arguu danda'e jedhe isaaniif deebise jarri immoo inni eessa jira jedhanii isa gaafannaan namichi garuu ani hin beeku jedhee deebiseedha kutaa kana guutummaa isaatti seenaa isaa walitti cuunfee sinitti hima anamma dhimma namicha waggaa dheeraa jaamummaadhaan taa'ee miti dhimmi inni guddaa Waaqayyo karaa sagalee kana sinitti dubbatu jira harka keessa ol kaasa egaa maqaan koos raajiidha ergaan lallabaa ani dhiyeessuus sagaluma raajiidha ol kaasi namni ergaa fudhachuu barbaadu akka jedhiin naan jedhe Waaqayyo biyya kana keessatti hin furamta si jedhe Yesuus erga teeraasii nan furama jedha mee dabala nan furama jedha Waaqayyo si fura waan jedhu rattan dubbadha nama si jinaan haa qabiiti Waaqayyo waan itti rakkattetti si fura jedhaani Amen. Namni as keessanu nama Waaqayyo furedha. Hammas immoo Waaqayyo gidduu kana hin beeku lallaban daqiiqaa xiqqoo lallabu kana keessatti nama waan gidduu kana gargaarutu jira. Hallelujah. Ila dubbii Waaqa akka jedhu dubbii keetii si faradamaa'edha. Dubbii keetii sitti faradamaa'edha. Dhaloonni kakuu haaraa raajota. akkamitti kaleetti jechuu dandeessa wanta fi dubbatte jireenya keerratti ta'a kuni dubbii caafata qulqullaa'aa haaboon du'aas haaboon jireenyaas arraba keerra jiraa'e nama nan du'a jedhee kadhachuun hin barbaachisu nama du'a nama nan maraadhe deen maraata raajiin intilaa otoo abbi barbaade dhufee sii kadhatee hin fayyitu garuu nan jiraadha dhibee nama ajjeesu baatte dhukkuma namni baay'een ittiin du'e baatte nan jiraadha jennaan waan isaati dubbatte sii mirkaneessa Mega furati dubbadha ani nama furamuudha jedha meeyyaati Waaqayyo na furaa jedha nama si cinaatti garagalitti badhaana Waaqayyo na furaa jedhana Hallelujah namicha tokkotu kutaa kana keessadha namoota kutaa kana keessa hin dafee sinitti tokkoffaa namicha dhalootaa kaasee jaamana dhalootaa kaasee ijuma isaa isa foonii kanatu hin argu rakkoo uumamaatu isa qunname namicha kana al takka rakkoon uumamaa jira gaafa mucaan kun jaamaa ta'ee dhalatu olloonni firoonni warri beeka warri dhiyoo abbaa faana cubbuu hojjetelanii qubatti qaban gaafa rakkinni sitti baay'atu namni si beeku waan siin jedhu labu inni beeku sin hin beeknes inni tajaajilu sin hin tajaajilles baay'een isaanii waan abbaa faati cubbuu godhanii akka mucaan kun jaamaa ta'ee dhalatetti yaadu garuu dubbiin akkas miti rakkinaan dhalachuun namicha kana gaafa Yesuus fooniin lafarra ture deebii kana kenne gooftaan egaa lakka Phexros faayuu waa'ee namicha kana gaaffitti ta'eera karaarra taa'ee kadhata waa'ee isaa biyya beeka fira beeka ollaa beeka gabaa beeka ilaayaa nama rakkinni sirra jiru barana akka kaleetti si beeka sanatti hin haftu seenaa kee jijjiireen warra si beeka fuulduratti hakkaati wallaalchiftu godhane Waaqayyo nama fuulatti raajuu barbaadu nun barbaada harka kolkaas mee akkas jedhi barana na wallaalchifadha jedha injelle finjaalattu akkas jedhi mee barana na wallaalchifadha jedha Waaqayyo warra akkas naa jedhe dafii taapesseet Hallelujah ittina garagalilaa nama si jiraatti barana warruma si beeku si wallaalaa jedhi raafaataani jedhi ilaahi namni kana siin hin jenne miqanyaadha akkas jedhiin Waaqayyo barana si wallaalchisa jedhaani Hallelujah warra kalee seddoo dagaatti si beekan warra kalee maqaan taanee si beekan warra kalee seenaan taanee si beekan fuulduratti handiiqiin si baaseera Yesuus teekaataa baadiya dhaloota kaasee jaamaadha jaamummaan baay'ee gadeera jiru jaamummaan foonis kana fuuras kan foonii caalammoo kana fuura baay'ee gadeedha jaamaa karaa namni
Labayyaade ga'uun baay'ee rakkate. Namichi kun dhaloota takkana na godhe sila biraan lagi biraan darbinaa jedhee harka namaa eegutti gadi ba'e gurbaa. Baran irran darbu oolu warri namatti hirkattanii jiraattan jedhe Waaqayyo barumti 2017 otoo keessa numin akka amantetti si ta'a fudhadhu. Ayizoo ilaah ofan si dandeessisa jedha Yesuus. Mee iji koonaa banama jedha. Haleluuyaa. Galgala kaneen kadhanna ija nama baay'ee bana Yesuus. Ija kee hafuura bana Waaqayyo. Mee iji koo hin banama jedha. Rakkoo ijaatu gadi isa baase. Rakkoo ijaatu hirkattuu isa godhe. Rakkoo ijaatu kadhattuu isa godhe. Ija dhabe. Rakkoo ija dhabe. Rakkan kee maqaan hin taanetti bahe. Maatii isaarra maqaan taanee jira. Mucicharra maqaan taanee jira. Cubbuu godhan malee mucaa fayyaan kennuuf ture. Haadhaan rakkoo qaba, abbaan rakkoo qaba jedhan. Wanni garuu isa kana beeka. Waaw. Yesuus gooftaa. Inni feka inni karaa nama biraan dabarre. Inni leenjii Yihuudaa. Inni maqaa salphinaa namarraa kaasu. Inni seenaa namaa jijjiiru. Ergaan sii qaba fudhadhu. Yoo namni si bira darbee iyyuu si biraan darbu jedha Yesuus. Eenyu bara kana keessa Waaqayyo nama gargaaru hedduu qaba as keessa. Mee ameen jedhame. Haleluuyaa. Lafatti gufta sana kaatanii deemtu godha boota. Lafatti maqaan si bade. Lafatti seenaan kee bade. Lafatti ikoonomiin kee bade. Waaqayyo achumaa dhufee si kaasa. Rakkoon namicha kanaa inni guddaan dhalootaa kaasee dukkana keessa jiraata. Inni lammaffaan maqaa cubbuutu irra jira. Yoo amma Waaqayyo nama dibeettiin hojjetan sonqaayii qabu jedhu rakkanneerra. Qalabatii irraa qaba. Waaqayyo sonqaayiin caalu ta'u. Mee Yesuusin caala warretti. Itti mimortootatti Yesuusin caala jedha. Olaantummaa Yesuus gadi buusinaa dara. Sonqaayiidhaan jedhina hojii Waaqayyo hojjeta. Gaafa nu waan hundumaa seexanaa kenninu seexanni hin gammada. Egaa maqaan taaneetu maatii isaarras isarras rakkateera. Gaafa rakkattu maqaa siin malleessitti baay'ata. Maqaa keeyyuu dagatalitti shiyyeetti isa namoo si jedhu. Shii joortuu isa namoo jedhu. Ishii rakkattuu isa namoo. In beeku akkasnaan jedha Waaqayyo. Namoota baay'ee galgala kana maqaa firrii ollaan ittiin isaan itti moggaase jireenya isaan irra taappellaan hin taane jiru irraan fuudhee tarshaasa jedha Waaqayyo. Merka teeraasime yeelaa bataadhiya. Maqaan diinni narra kaa'e jedhame. Galgala kanaa kaaseedha. Narraa ka'eedha. Haleluuyaa. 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 Biyyatti maqaa si bade keessatti maqaan ol kaaseedha Yesuus. Reetaa kaadiyaaba. Budaa siin jedhu. Namichi kun rakkoonsa sababii jaamummaarra kan ka'e harka namaa eega. Jaamummaan waan ishiin nama hin goone hin jiru. Hirkattuu si godha. Jaamummaan hafuurammoo kana jaala. Dhaloonni jaamaa taanaan dhaloota argatu gara barbaadetti oofa. Nana mana bara kana booda Waaqayyo amantoota iji isaanii banamoonni gidduudhaan dabalee dhibee kaasa. Ila bara dhumaa akka jedha macaafni keenya ani foon qabeessa hundumaa irratti hafuura koo nan dhangalaasa. Eenyu simate kana nan dhangalaasa. Maanguddoonni abjoochuu jalqabu. Dargaggoonni raajii dubbachuu jalqabu. Teeksiin kun anaaf sirratti raawwatu. Heelaa baadaanii hadiyaa saaba. Nama si jiraatti garagali Waaqayyo barana si furaa jedhaani. Furamtee deddeebitee jedhaani. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Maaloo sabuma eenyuti bakkas ta'e naani haadhaaf abbaan cubbuu godhe lakki maarree maali ulfinni Waaqayyo akka mul'atuuf jaamaa ta'ee dhalachuusa nama sitti naa garagale
rakkin lammaarraatti sirra ture jedhaani lol lammaarraatti sirra ture jedhaani si jeesuudhaan miti jedhaani si ulfeessuudhaaf malee jedhaani. Ameen ameen. Ilaalcha kee namaan ol kaasee fudhadhu. Baratti namoonni baay'een ulfina koo gabbuusaniif namoota ulfina koo irra kaa'ee ayyaana koo irra kaa'ee addunyaatti baasuu jira jedha Yesuus. Ulfinaan mana kee lixa jedha Yesuus. Erga tolkaas dhala namaatti buddeen hin hirranne hin uffata namni hin nyaata namni gabaa dhaqa namni hinuma barata namni namatti galirratti ulfina Waaqayyooti. Har'a Waaqayyo dirree kanarratti ulfinaan si haa kaasu. Meeyyaati ameen. Yeroo lama ulfina Waaqayyoo jedha ayyaati. Dabala ulfina Waaqayyoo. Maqaa Yesuus akkuma deebotetti sirraa dhufa. Sirraa dhufa. Phaawulos akkasii hundatu yakkee ulfina tittirrateedha. Nama buddeen nyaatatti hirranne irraafee bula. Nama hin barata barnoota qaba. Nama birrii qaba rakkoo birrii qabu namni keenya. Rakkoo beelaan qabu namni keenya. Ayyaana dhabe mul'ata dhabe ija garra dhabe ergaan sii qaba. Naggaadee too taate hojjetaa mootummaa soo taate barataa soo taate Waaqayyo ija kee sii bana baran. Mee ameen. Hallelujah. Mee achi ol jedhi namatu waan ija koo baneedha. Jari Waaqayyo ija koo baneedha. Kari koi hallelujah. Hallelujah. Himpa nama iji nama baay'ee kana booda. Gara argiteetti hin deemtu si'oolitti hin deemtu. Gaannamitti hin deemtu. Harka namaarraa buuta kana booda. Hallelujah. Hallelujah. Namoota hinaaffaa gaarii qaban waan as gidduudhaa dibee kaasa. Kan si buru nama miti nama neegin. Namni maqaa sitti moggaasa si bira darba. Moo an keessuma isii jedha. An akka namaa moo namni moo an namaanii si odeessineetti hin baanu. Silaa darajjeedha sin dhaabatu akka namaati. Harka kee ol kaafadhu akka jedhu Waaqayyo otuma duuba si godhanii fuulduratti si baasa. Ameen. Hin furamta. Si bura Waaqayyo. Nu furuudhaaf ilma isaa nu erge. Fulee biyya lafaa gochuudhaaf hin dhufe gaa. Fedhii dadhabaa hin dhufe. Inni hiyyeessadee bira hin dabarre. Inni geessaa'us hin gaafanne. 5,000 qabdaa 2,000 qabdaa jedhe Yesuus. Beellama hin laanneef Yesuus. Hallelujah. Inni qaxaroo hin qabne Yesuus hin dhufe garaasa. Yoo fira dhabde yoo maallaqa dhabde yoo gooddannaa dhabde kinoo Yesuus irrayyuu jira. Abbaan keerra yoo jira. Zayitiin harka Yesuus hin jiru. Bishaan harka Yesuus hin jiru. Sagaleetu harka isaa jira. Namitti ilaaleetu. Hallelujah. Ayi gooftaa kana. Ajjumuma tume. Maal rakkatti amma karaa barbaade nama fayyu. Namni tokko tokko akkaatte akkanatti mee nama si cilaatti garagara. Waaqayyo karaa barbaade si fayyisadhaane. የሚገርም ነው። አንጮፋቱ ፈያቱ ለበቱ ነው ከሴቱ ነብት ይጥድም ወዲ ናኖ ሰላ ቆልፉ ነው ዱገስ መሩ ማልጎቹ ሳት ዶክተሮ ነው ተጭ ጅራተን ይጥቆል ማልጎቹ ሳት ቢየኑ ማሚላ ሳትን ካለ ሰላም ሊባየን ረደ በሰለፉ ደሮከስ አይ ዋቃ ካና ቱማ በከሰት ይጀነ ምትጥድም አንተ ሰውዬ አቤት ትምቲማ ሳታው ለምን ሳስገ ሱም ዳቂ ቢሻ ሲሎ አምጀራ በትሪቀቱ ፈይቴ ዱፍታደ ኤርካሲ ቀብ ኤርካሲ ኦልፉዲ አርከከጋይ አከጀዱ ዋቀዮ ወርማ ሲቤከ ሰለፉ ዱረተን ሲፈይሰሽ ይከሰ አሜን ከሰሪ ኦፍራትራች ወርማ ነቤከ ፉልዱረተና ወረና በግለ ፉልዱረተና ወርማ ከነከ ሸደና ዋቀዮ ጀሪት ይከገነዲሳ ኢላላ ሞተባየ ወለቶ ይደው ፉልዱረተርጋ ማሊያ ዋቀዮ ጀራ ነሞኒ ባየና ፉረንደ በላደ ሞኔስ ሁለታ እንደ በላደ ምታ ኢኮኖሚ እንደ በላደ ምታ ከነናና እንደ በላደ ምታ ኔቾል ጀሪ ኦፍራትራች እንደ በላደ ማሪያማ ዳዊት በላደ ማ ኬላባ ሀዲ አባራቦ ታይቆ ደግ ያለ መላከት ኢየሱስ ነብይ ተከለ ፍሩራ ማልጎር ይወጣኒ ሰጀል ቀባ ከራ ለምጅረ ጅሩ ለሉፍ አጅረ ለፈ ጉርባይን ቤካ
karasan irratti sinamitti illu fe gurba qoodee jallaalee namarraan dabsatu akka raajii akka ku namitti ilaaleet akka itti furamtu baragan gaafa Yesuus karaa keerra dhufe beellama siin kennu waan ibsaan kootu lakki amma warafaan baay'ateen jedhu riiferii xuquran bassaatti hin barreessun ofii dadhabee kooriyaa hospitaalii dhaqin jedhu rakkina kennuuf hunduma dhabee har'a waan akkaneedha nasimadhu karaa keen darbaa jedha Yesuus mattaa jedhee geeta deemaan isa gurbaa birrii qabdeen jenneen yaa lorraa diibaadhiyaa warra tola tajaajilan warra tola dibaman harka kolkaas reefaa diyabaay geessaa usin eessaa akkanutti dhufe beeku biyya kanallee jiru asisi gibbini olkaas fayyuudhaan uftee manaatteen galtoome fayyitee galtaa meeyya fayyeen gala hedhaayi karaa namichaa dhufe gurbi deema rakkinni kee dhibbinni kee ammuma Yesuusii dhufutti kan waan hunduu sirra turu amma Yesuusii dhufutti horii kee mana yaalatti tariintinaatti qoricha aadaa jettee kan bitaaltu ilaa namoota 13 waaqayyo galgala kana fayyina addaa fayyisanaan warri ameenya tasiita waaqayyoof hin danda'ama. rakkoo namicha kana arge Yesuus kan siburu waaqayyo gaafa rakkoo keessa ergu waaqayyo namicha kana fayyisuuf warra waa'ee namichaa gaafataniif deebii kennu sii kadhu waa'ee guddina kee warri wal gaggaafatani ol kaasa namni tokko uffannaanuma kee arge eessaa fuudhee uffataa maal isaan galchamu eessaa fuudhee silaati keessaaf ol kaasa akkeenu waaqayyo waa'ee keetii barana biyya tangaafii uumae Esa fide jare, esa fide di bame, akkamit argate, mona wayi qabamo, akkamit rabarena, lallan akkamit rabare, abeet kanannashi, hamma jedhani tere waaqayyo, waa'ee kee biyya walii wallaalchisa. Kiloola jira esa fiddeette, warruma isa beekutti isa miti. Amee yaa waaqayyo, namni wallaalchisuun barbaade warretta, aca barbaarii taatee miti, dabaltee, geeddaramtee, ol kaase, warri du'a kee kan jiraachuu keessi argu, warri maraatti jedhani biyya muka durii dhaqan sirraa hidhatu. Hallelujaa! Maqaan kee biyya ormaa kan jiru, suuraa kee uffata keetanii, biyya fagoo deemanii, sirratti kan hojjetan, gaafa deebi'anii dhufanii, guddina kee argu. Jemtuun hin jirtu rakkistuun hin beekne silaa qonnaa isaa lafa isaa uffannaa eessumaa fidaa mee nama sichilaatti garagale barana sumatu na wallaalaa hedheetti itti raachan lokki wantani idaan qabu inni keessa isti wallaalchifachuun barbaada warrata amma jalaa dhokattutti sirratti arraacha amma si ilaalanii ishee moo ishee nagaa gaafadhu dhiisu isa moo isa miti eeggadda algaarra jirti akkamitti gibaatee deemtu gaafa si ilaalanii furdina kee argu milkaa'uu kee argu eebbifamuu kee argu tajaajiluu kee argu warri kan kootatu ameesii ta'e hin beeku nama furuu barbaade waaqayyo jechi kan sirra jiru dhukkubni kan sirra jiru abbaa manaatti machuu dadhabdee kophaa ittiin kan ciliitti machaa bultu kophaa akka nama machaa yaasaa kan deemtu ergaa dhaga'ee dadhabeera bakki hin dhaqneen jiru ittinaa bira dhaqeera raajii ittinaa bira dhaqeera warri jettana kennu waaqayyo kinoo sagalee kootinan si fura of qopheessi furmaatan argatta leerratoo nama hadiya nan dadhabe warrettan mana yaala lakkaa'ee dadhabeera raajii ekelee lakkaa'ee dadhabeera achis dhageera ta'uu dide asi ta'eera naguu dide homaa galalitti deemuun dhabe warri jettana keene ani sii dhufeera hin ajaje gooftan waaqayyo akka namichi dhaqee dhiqatee deebi'ee dhufu namitti hin deembo ibboo akkanatti nama fayyisu hin jennu akkatti furamtu waan lama sirritti tokko ajajamuudhaan furamta nama si cinaatti garagale ajajamuu keerraa kan kee waan si fura jedhaani
inabboome dhaqeennaan tolee karaa langaa waan jedhan tu bakka jaamaan annu dhokkeelleera namni isaa arguu hunduutti kolfuun oolu maal ta'e namichi haleluuyaa timtimaa bishaan siloome eessa jiran itti lageessaa uffay baran warri diddanii gibbii kana seentan ergaan sinii qaba baga dhufte dargaggeessaa baga dhufte haadhaaf abbaa koo baga dhuftan si furuu koo biyyatu arga barana jedha Yesus hin ajajee tole jedhe dhaloonni furamu dhaloonni eebbifamu dhaloonni galma ga'u dhaloota ajajamu hamma ajajamnetti eebba fudhattu hamma namoonni keenya kaa gaafanamu hin taa'ii gaafanan hin kaa eessaa waan ishee eebbis deemee oolaniin duubatti deema mee nama si jiraatti eebbi kee ajajamuu keessa jira jedhaani namni ajajamuun barbaadu eebbifamuu immoo barbaada waaqayyo eebba pheenxeessa keessa kaa'e ajajamuu keessa kaa'e kanaaf namni baay'een otoo eebbaa waliin argin ta'a utuun ajajamiin faarfachuu lallabuu waldana kun hin danda'amu garuu eebbiin jiru namittiin hin ajajamte dhagennaan dhaqe hin deemu maal imboo ay namni tokko ay waldamaaf hin dhaqaa sittuu na fayyisa gaariidha utuu akkasittuu mee namni hin amanusi ay mana koontaa iyyuun gaa'edha ajajam waaqayyo balbala namni banuu hin dandeenye sii banaadha me amen jedhame Yesus goofta erga tokko naadhu fudhadha erga kee ina mantamiti akka sagalee jedhuun dhagaa warruma irraa dhalatteetu waa'ee kee gaaffii kee sagala jedhe Yesus ol kaase fudhatu booddanyaa kee warra wajjin baratte warra wajjin nagatte warra wajjin hojjette warra wajjin tajaajiltu iddee amma jedhani gaaffii kee sagalcha waa'ee kee tokko nama ta'e yaalin beeku erga kana narraa fuudhee biyyatu waa'ee kee walii wallaala Ameen. Akka tasaa karaa isaa dhufe ajajamuudhaan furamna tole jedhuudhaan furamna of kennuudhaan furamna isa jaallachuudhaan furamna hingaa istii furamuun barbaada warrettan hingaa qabxii gurguddaa hedduun liise ol kaasa otoo hojjettanii utuu barattanii barnoonni kan sindide leeveliin afuraa foonii achuma kan ta'e baraan achumee asumee kan taatan ol kaasa lissaan nati qabdu kan si harkaa acha'e abaarsi qomoo keerra ture siinis kan si rakkisaa hin argatta malee harki keef kiisiin kee duwwaa kan ta'e akka jedhee waaqayyo bara kana booda baran ijoollee kootti furuudha jedhee Yesus ila eebba nama nyaatu jira ol kaasa yoo tole jette eebba nyaatta yoo didde billaan jedhe ol kaasa billaan baraa si nyaatu waaqayyo dubbii isaa si soora nama eebba nyaatu taata mee eebba nyaata jedhame macaafa keenya jedhe Isaayyaas 1:9 dubbisa ishii bittilu yaalan barakatti baraallachuudha hin nyaattu nu garuu qooda eebba lafaa nyaannu biyyoon nu nyaachaa jira nama baay'ee doktora baay'ee guddaa baay'ee raajii baay'ee biyyoon nyaata ol kaasa utuu lafa waaqni siin jedhen gahin biyyoo siin nyaatu hin fudhattu otoo obboleetti ol kaasa lafa abjuu kee otoo hin gahin karaatti konkolaataa siin nyaatu balaan tasaa beechaa hidhiin siin nyaatu umurii kee malee hin duutu kanseriin sin ajjeesu Yesuus si furuudhaa dhufeera maalirraa furamta isa jalqabaaf isa dhumaa tokkichuma sinitti hima cubbuu kee irraa si fura namitti qabeetu haleluuyaa mee ameen jedhame deebitee cubbuu na jetti sii keera chaali ture namoota baay'ee fayyise ol kaase cubbuuni tajaajilaan akka karaan darbeen deemne goote utuu hojjettu akka ati namaa gadi jiraattu si goote ol kaasiga xalaati amanaa xalaati nama hunda inni guddaan cubbuudha cubbuun of keessaa mindaa ishii du'a ol kaase ilmi waaqayyoo qalbiitti miti dhiiga isaa kan cobse si furuudhaaf gadi hin deebisin ija kee ol irra buuse sumaan qalbiitti miti si furuudhaaf fannoo gubbaarratti utuu cinaacha isaa waraananii cichee kan obse qoraattii utuu mataatti kaa'anii
utuu harkasaa miila isaa keessa kan jibaasanii didee sirratti kan du'e bakka ishii anatu du'a bakka isaa anatu du'a jedhee qullaa fannoo gubbaa dhaqasii oole sitti uwwisuudhaaf namni sammuu malee ba'een galu sammuu isaatti qoraatti gambaate habaasa sammuu keessa jiru cabsuudhaaf namni alki Yesuus kan waraaname obboleessa koo obboleettii koo qoosaatti miti hojii harka kee akka eebbisuuf habaasa harka keessa jiru waraanuudhaaf miila malee namni fagaatee hin deemu miilli isaa kan waraanameef akkaati nama geesse hin beekne geessuufi akka jedhee Waaqayyo saba koo cubbuu kanarraa nan fuudhe nayyaati ameen lorraa diibaadiyaa akkasuma oltinaa dhabadha nama baay'ee kanaan jedha fuudhu Waaqayyo of qopheessi ija kee walirra buusa harka kee bal'isi zebraadoo nama hadiyaa namoota cubbuu amaleeffatta namoota jireenyi keessan dadhabe ana maaltu na fura kan jettan kanannaa kan dadhabdan jireenyi keessan gadi dhumaa kan deeme hin hojjettu achuma hin dhaabtu achuma barattee duubatti deebi'aa jirta harka ishee ol kaafadhu beeka akkasi gidduudhaa dhaladhe saba nana na dubbisa malee eenyummaa qofaman ga'u sitti agarsiisuuf dubbachaa jiru ol kaasi nama furu jira naan jedhe gooftaan koo nama ni kun jira laarraatii beediyaa du'adda kee keerraa ka'a salphina sirraa ka'a Waaqayyo sababii namoota baay'eetiin maatii isaaniiyyuu du'ata isaan oolchaadha ol kaasi asii baatee hojja duree du'a gaddata isaan nageessu karaa deemtee karaa irratti naftu biyyaa baatee reeffi kee biyyatti hin galu Waaqayyo araaran sii godheedha biyya keenatu fureedha maasii keenatu fureedha laarraatii nama hadiyaa sansalata zaagee namarraa cituun argaa ila nama baay'ee fayya hidhaa seexanaarra ila namoota moorriirra jiru maqaa isaanirra mana isaanitti galan keessallee hawwaalamee dhiqan itti darbatame nama baay'ee kufaamoof qabuu dadhabe ol kaasa harka keessa afura du'aa ergamaa dukkanaa nama baay'ee ni kanaa jedhu ila nama baay'ee dargaggoota baay'ee du'aaf kaadhimee kan jiru badiif kaadhimee kan jiru raadiilee beediyaa heerarra doolamaa manaatummaa barsaadila manatti nambisa biyyaan baasa maatiin jibbisiisa ofitti anaasa jedhana nama baay'een fudhanaan jedha bataleen naannoo namoota 15 arga gidduu kanatti namoota rakkinni guddaan jireenya isaanii leeru gaa'illi isaanii diigamaa kan jiru sammuu isaanii miidhamaa kan jiru ol kaafadhan kan ol kaasi daqiiqaan qabuttan fayyadama yaa abbaa harka ol ka'e kana akkanaa furtu ila furamuu barbaade namni kun yaa Waaqayyo namni baay'een baratee biyyaaf ta'u ta'e namuu mandaratti faayida tajaajilee addunyaaf eebbataa ta'u namuu sabaratti cabee faayida ol kaasi naggaadee makiinaa bitee nama eegame kan saree nama kana taa'edha hamma lan kanadha hamaansi ijoollee keessa jiru hadiigamo meeqa keeraasi hamaansi larraa qabeera Angondwana la cabera dayat. Jadi angondwana la cabera. Angka kefuni mataka la kai. Ija ke wale nabusa. Taldoni du. Namno sinkela na kufe mokaba kasa. Ija wale nabusa adara. Akka wali na furun barbat. Ila na mota baye setan. Baratani kuna lama kandaban. Nagadani akka debiani kasaran. Eye. beellada jiraa biyya kana keessatti kan nurratti awwaalan tajaajilaan biyya kana keessa ba'ee kan deemu namni akka fayyadu